Assalaamu alaikum uummata babbareedu, akkam jirtan? Nagaa fayyaa naa qabdanii? Ana munaadha. Har'allee viidiyoo biraatiin dhufe. Har'a nama tokkootutu request godhe, akkaataa waan keeka gubbaa goonuu nu garsiisi, kireema jechuudha jedhanii. Kuni ka chokoleetiiti, kaanis niin godha, inshaallah isiniin garsiisa. Kanaafuu na hordofaadha. Amma as giraama 400 sukkara daakameen qaba. Giraama 150 dhadhaa, unsalted butter, soogidda hin qabne. As giraama 80 hin qaba. Chocolate, dark chokoleetiin silatee bareedaadha. Ani kanaan qaba. Kana xiqqishoo immoo microwave keessa naqeetiin niin beeysa. Cacao powder kanaas giraama 80 qaba jechuun ati ilaa malaaqaa afur, afurii fi cina akkas ni taha. Fi soogidda waa xiqqishu itti goona. Cacao ani inni godhe kana, kan inni use godhu kana. Yaa inshaallah kana hunda amma waliin laaqeetiin isin garsiisa jechuudha. Fi bishaan danfaa giraama 100 qaba akka agartan, inshaallah. Haya, amma waan goonu saxnaa boolloon qaba. Saxnaa boolloo keessa sukkara san ittiin naqa. Dura sukkara itti naqeetiin cacao powder, san booda soogidda, sadeen kana waliin laaqa jechuudha. Ingredientii goggogaa isaa dura wal keessa laaqa. Sirriitti eegaa wal keessa laaqee booda dhadhaa itti naqeetiin, bishaan danfaa sanis itti naqee, maashinaan akka gaariitti dhawa jechuudha. Sa'aa tana already chokoleetii san micro keessa naqee beeyseetiin jira. Beeysee qopheesseetiin jira, dhiifama. Yaa ni dhooynaa jechuudha. Akka gaariitti eega dhooynee wanni tahe, chokoleetii sanis itti niineeti dhooyna. Dura kana sadeen akka gaariitti dhooyna. Dhooyneeti gizee akka gaariitti nuuf wal keessa laaqame, chokoleetii sanis itti naqeetiin sanii wajjinis xiqqishoo ni dhooyna jechuudha. Kun akkana fakkaata. Yaa bakka chokoleetii itti naqu san waraabuun hin irraanfadhe, dhiifaman isin gaafadha. Sanii fi akkas gooneeti sanis itti neenee ni tolchina. Xaxxarafi isaa kana bakka hin dhowamne jira akka agartan kana. San hunda walitti qabnee sirreessinee dhooyneeti, chokoleetii san itti neenee dhooynee daqiiqaa 30f firija keenya jechuudha. Yaa. Egaa kunoo kun amma eega dhumatee booda laalaa waan fakkaatu akkana xiqqishoo akka agartan kana qallaadha. Hedduu qallaa miti. Waan goonuma firija keenyeeti nus sa'aa takka yookiin daqiiqaa 30 firija keenyeeti gizee baasnu waa hundaaf decorate itti godhuu dandeessan. Cupcake yoo godhuu feetan, laalama kun firija seenee bahee jira. Akka agartan kana xiqqishoo nu jabaatee hedduu tolee jira. Design itti baasuuf nuuf taha, waa hundaaf ni taha inshaallah. Jaalatan like, share, subscribe godhuun irraanfatina. Inshaallah viidiyoo biraatiin wal agarra. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.